Xaraguun hin jiru. Meeshaan kotoonni as keessa. Giifti! Ati akkas ka godhaa raqaa. Maal na godhe? Maaf iyyitaa? Meeshaan ardii guutee jira. Ati kaatee meeshuma takka of jalaa dhiiqee achi kushiinuma keessa keettee waan takka gochuu hin dandeettu. Hadhi taraan kan keeti natti fakkaata. Karaan kee maa taa'ee sii godhee si nyaachifne akka jaarsaati. Laala taraan kan keeti. Hadha mana nazzafuunis taraan keeti kotota kana guuri asirraa tumti. Ati duuba Hadhi taraan haftaanii fakkaattee tiniini jaarsa. Niitii kana seetamu hin dalagu. Kai dalagi. Taraan kan keeti hin ciisinii. Qodaa kana nu jalaa kakkaasi waan nyaatan hundillee nuu fidi. Kai as kichi bishaan sana mee. Bishaan waan tattanii sitti hin jiru kai meeshaan jalaa guuri keessummaa wayii dhufee. Keessummaa maalii dhufa? Friendii kee tokko dhufee lafa meeshaa guuri mana qabanii. Kai. Friendii maalii siin maraattee? Dhiira mana hin finnu inni dheengadde waliin galleenu. Jaalallee kee fidin Akka jedhee meeshaa gaafa kan taraa jalaa guuri keeti. kai mana xarag manni waan inni fakkaata agarta tokko jira sirreessitu ati kaatee. Taraan kan keeti hadha qodaa kana guuri yookiin natti ni jincallu gadi galabbaxamii rafi bakka. Galabbaxamee rafuuti kai ati galabbaxamtee Narraa rafuuti. natti ni jenne. Meeshaa guuri nu jalaa kai mana sirreeffannaa. Hin guuru narra faafana hirribanna qabaara hirribannatti jiranii jiru. Ani osoo si biraa heerumeetiin hin jedhe manni kun nagaatti baheetiin kophaa kee galabbaxamtee rafta. Kai nu jalaa guuri meeshaa. Alhamdulillah aran galfadhee atumti narraa heerumi kophaa koon jiraadha mana kana jechuudha. Na gamsiifte si biraa kan silkii haasa'e aara galfadhu hin qabu ani. Silkii barsaa 24 haasoftaa. Nana Amma isaa meeshaa kan nu jalaa guuri kai meeshaa kan nu jalaa guuri kushiina nu jalaa geesse. Manuma kana xaragannaa kai. Danda'an jiru qorrillee na qabee jira na dhukkubaara. Maaltu si dhukkuba garaa sanaa garbuu kasitti na ixusunaa. Sila nyaanni nama dhukkuba namni dhukkubeetiin hin jedhe nyaata nyaatu. Ee kan fayyuu kan nyaadha akkamitti nyaachuu dhiisare. Maalatu akka Akkan du'a inni nyaata garbuu iyyuu mana duuba barbaadde. waan nyaannu dhabne nuu garbuun suute mana keessa. Kai Kai waan ta'e nu xullabime waan nyaatan. har'a nyaata sii fida jechuudha. Nyaata har'a sii fida borganama ammoo waan ati nu nyaachifsitu beeka. Beekadhu. Taraan kooti anatu si Amma ammaa nyaata sii fida. Yoon xullube yoon illee kadhachuu ta'e borana si nyaachisa hadha taraan kan keeti waan ta'e. Hojjadhi nyaattaaf mudiira kiyya. Hin allaalla. Qotii muka banaanatti. Giftee ati silaa mudiira kiyya taate jechuudha. An nyaata sii qopheessee sii fida. Uummata banaanatti fidee bona. Manni hin xaragamu. Tilifoon isaa 24 gurrarra hin bu'u. Nama ati haasoftuu nan hin beeku. Mataan nu dhukkubsite kiraan manaa nutti ga'e. Maal jechuudha? Maal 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 sila kun maal inni? Maal jira kan maal nyaata? Biddeen sila danuun turre abati nyaattee fittee kophaa kee asirra rafuu. Kushiinaa seentoo itti nyaatu sin argu. Situ nyaatee fitte hamma kanaan biddeen sila danuu isaati amma kana maal si nyaadhe laana. Waxiillee hin jiru. Watii si fittee? Hin jiru kun. Yaa hawalida yaa rabbi yoom waan argachiiftaa qaalitti kan irraa baaftee. Irdii qabaa jirti. Maalli kun? Barbaada fi irdii walitti qaba. Astaghfirullah laazim. Maaliif isaan nyaachisan dara? Na nyaattamu. Yoom naa hojjettes naa keessa. Dhiisii keessa. Ni nyaata kanaaf isin jedhe kan kanaan nyaadhu. Nyaadhu osii ta'e. Akkamitti irdii nyaadhaan? Nyaadhu. Biddeen illee nyaattee fittee ammatti kana natti fidde waan tokko nan fayyadu ammatti. Amma ati nyaata si qopheesse shaayii. Amma taraan kan koo fixeera jechuun kana natti fidde nyaadhu taraan kennu. Taraan kennu namni. Nyaadhu. Kanaaf kan koo fixeera jedhee maal godhee si nyaachisan hin nyaadhu. Hinuma nyaadhu. Maal jaarsa kiyyaa? Hinuma nyaadhu kanatti. Akkamitti Yoo jaarsa kee ta'uu dhiise walii gallee jechuudha. Taraa taraa walii kenninee waliin nyaannee mana zamnee jiraata. Dhaqee nyaachisaa kun. Anas hojjetee mi? Amma kan Waxiin waxiin dhuydee waxiin dhuydee. Hin dhuyne abboo ammaa akkamitti dhugaan nyaadhu nyaadhu amma. Nyaadhu barbaada. Nyaadhu. Hinuma nyaadhu maqaa kan na natti hin jin. Galabbatame. Bichuu silkiin irratti haasofte beekadhu. Asuma haa ta'u illee taasisu ani illee sima kaasanii. Natti hin jin. Bakka raf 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 na. Taalloon na qabeera jalzamii. Jijjimbila naa danfisii turre. Akka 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 haala gudii fiddi. Ati ganaa lafa naa dhiqinaa jechuu addaatu. Raf raf hin guuru meeshaan lamillee raf. Hin guurin. Raftee raftee raftee. Alhamdulillah. Socho'aa socho'aa. Bilisii guddaa uffattee qorra keessa na bulchu. Eh? Qorra keessa sii ciisa. Bilisii guddaa uffattee rafte. Alhamdulillah galaphadhaan. Harka silkii haasofti biyya. Maal akkanatti ulfaata sila? Maaliif hin qorraaraa? Ishi hin argita ishee. Hadha waan asitti hojjedhu natu beeka qoyi. Uffata guurtee fiddeen irra na hiixee jechuudha. Ibsi irraa fuutee. Maraatti. Ma. Baxaanee ana karaa irra fuute kan maal irraa fuute? Na dhukkubaa harkaa. Anatu dhukkubsataa dha qorra qabee jechuudha. Ana jechi irratti tarii akka kanatti adu na raffiftee baxaanee ana irraa fuute jechuudha. Onneen natti kaatee onnee qaba siin hin jenne. Onnee sitti takaatu fedhi baxaanee waan. Baxaanee maal fudda? Ati dhiirsa keessaa isa takka gisee. Birriin sitti karaa kan godhe karaa karaa uffanna Karaa wanti karaa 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 karaa. bilisaan qorra keessa bulaa. Kunoo kana uffattee ciifta qaba. Maatu siin Akka gaafate. dhukkubaa Siin beektaa. gaafate. Bakka dhiirsa. Walii yaannu nu walii yaannu jechuudha. Akka kanatti hin ta'u. Waan nama jiraachuu keenya waan akka fayyadu. Waan nama guddoo taate na injifatte silaarra daaratti si dabarsan illee osoo na qabaadhe. Daaratti si dabarsan. Baay'ee amman gaana si feeraan rafini nama kana. Kai kota gadi guurta kana geessi iddoo isaatti deebisi kai lafa. Kai kanneen goon jala. Ol kai hadha. Ol kai walli. Kai kanneen jala kun. Hadha taraan kan keeti uffata kana akka gadi guurte kai dachaasi iddootti deebisi. Ani jan sammuu keessummaan qabaa nama natti dhufaaraa. Kai wanta asirraa guguuri. Nama na dhufaa. Namni qabaa. Sanuma dhukkubaara akkana dhukkubaara. Yakki namni maalidha kan sitti dhufu? Keessummaan qabaa. Keessummaa qabda gisee maraa keessummaa qabda. Asarraa sonyaa ta'eeti. Keessummaa qabda. Hin ka'u. Hin ka'u. Kai kanaasii guuri hadhi taraan kan keeti dhiisi wal loluu wayyuu. Dhiisi akka kanatti addaan nu facaasaa jirta dhiisi. Ati meeshaa kana yoo guurte amma edda nyaata si nyaachisee hirriba nagaa raftee. Hadha keessummaan qaba sa'aatiin keessummaa qabutti kai waa hundayyuu naa sirreessi. Keessummaa koo naa kabaji gaafa kan keetii siif hin kabaja. Yoo akkasitti jiraanne walii galtee dhaan jiraanna. Ati mana qaragii meeshaa karaa guuri hankushiina seeneetiin nyaata si hojjedha marqaa. Nyaata maalii hojjettaa as lanati? Ofii nyaattee fixee fixee hirdiidhaa biddeena gannatti fiduu maal beeyi? Kana yoo osoo namni si hojjechuu baate kaatee nyaattu edda achi keessa seentee nyaataa burtee kophaa. Kana dhukkubsadhu jechuudha. Na dhukkubaa qorina qabeessa miti. Amma maal hojjettare? Meeshaan guurtamu guurtu. Kan manatti Meeshaa kana situ guuran guuru asumaan fuudhu. uffata kanaaf jalaa fuudhu galamsi qola. Uffata situ fide kai geesse iddoo isaatti deebise. Yakki nama sitti qorri afkaan. Akkamumatti uffata anaara fuunee baxxaanii anarraa fuutee ati jechuudha. Ani du'a, ani du'a, ani yoo ati xiqqoo ati ani du'a. Ati duuba jismii kana qabda. Sitti iyyuu mee asuma sitti qorraa iyyuu ammasi. Mana sitti si keessa natu sitti nyaata si lafee si godhee. Sitti na keessaa nyaata, sotti na keessaa nyaachuu Ati malee. tokko keessa godhee gara tokkee waraabee. Furdadhee furdadhee si caalaa illee sila. Sitti na keessaa nyaata. Nyaattuun hin gabbaddu aslan. Nyaattuun hin gabbattu. Situ erna caala nyaata aslan. Akkam si caalaa nyaata qal'oo tura akkam nyaachuu danda'a? Nyaattuun hin gabbattu jedhama yeroo jedhamu. Ani waan kana nyaattuuf hin gabbattu. Ani Maal nyaata? an garuu akkuma kanaan hin gabbadha. Amma ayyee kan itti meeshaa guuru bakka. Hin guuru. Kai hin guurtu silkii narratti naasee. Naasa. Naasee silkii narratti naasee. Naasee. Sa'aatii kana furnamaa naasee natti. Suma raffisu bakka akkana biyya. Naasee. Silkiin naa bilbilame. Silkii. Naasee. Miyyinna jira kophaan jiran jedheen. Kophaa jira. Kophaan kamaa. Kophaan mana keessa jira na bira dhufaara jira. Rabbi si haa guuru guurameeti. Umattuu umattuu si manuma kanaa qaba si haa godhu manuma kanaa jechuun akkanatti daaraa godhee si haa dabarsu. Gisee hundaa si haa dabarsu ta'e mee manuma Ati yeroo hunda nan heeruma jetta sana yooma heerumte haara galfachiifta yooma kophaa koo fataa jedhee akkam barbaadette jechuudha. Jiraadha si biraa. Giiftii kiyya. Nan heeruma jetta gisee hunda heerumtu. Jaarsi birrii malee nama fuudhu. Ishee. Ani birrii hin qabu. Maali? Deemi jedhee mana madaamii kanas. Mana madaamii hojii hojjedhu. Ani moo. Maaliif hojjedha mana madaamii? Hin hojjedhu. Erga jaarsi birrii malee nama hin fuune jaarsi biyya kanaa Ati maaliif hin heerumne teetta? Mana jirta. Ani heeruma ni mana yaaddu. Situ nan heeruma jedhe gisee hundaa Akkaan heerumaa iyyuu siin hin jenne. Waa'ee heerumaa dubbadhee hin beeku. Ati ofii keetii barbaadde heerumi. Mee namni iyyuu akkamitti si fuudhame? Ati saafana taatee meeshaaf jalaan guurre mana hin xaraganne kana. Mee namni si fuudhee baasii godhe torbaan tokko si deebisa. Ani rakkisuuf malee. Silaa manarraa qaragee nyaata mana isaanii zafee maal jechuun ashkara isaatii ani. Ashkara isaatii miti lakki akka baasii fuudhee inni mana si kaa'ee si wajjin taa'a. Eega isa hojjeta qaba. Ati meeshaaf jala guurte akkanumatti baratte gaafa mana jaarsaa deemte akkanuma baratte meeshaaf jala geette tokkoof jalaan guurte. An jaarsa gobozii malee heerumaan asla. Jaarsi gobazii ta'a. Jaarsa kushiinaa seenee nyaata naa hojjetee. Jechuun si baasa. Sa'aatiidhaan maal nyaata qashtuu koo maal dhuyda maal sitti hanqate naan jedhee naan kabaa qabu malee heerumaan. Amman jaarsa akkan ijaa kootitti argadhu Isa takka mana mana si jira. aragee. Isa nyaata sii kennee kotoota ati saafela taatee meeshaaf jala guurte mana xaraganne kana sii xaraga. Ati mana teessee isaa jajjabiifti giifti duree hin jettu kaa. Ajaa'iba! Amma hodhu. Naa biddeena hirbii naqxee fidde kana nyaadhu. Namni of Asii bu'i ka'i. Namni of dadhabe ulemaa waa argatanii ulee waa argatanii Ka'i hoo. Haa ta'u, bishaan dhugee bula. Mee haa duugaa. Sanuu bishaan irra fixxee ati mana keessa. Bishaani saanii jirtu deemi bilbilii naa fidaa. Bilbilii naa fidaa hin deemi. Mushkilaa ta'eera ishee. Gudii qabdaa. Si wajjin jiraachuun baay'ee ulfaateera. Amma adda baana bakka. Akkasumas irraa baay'ee. Mana kana yookiin naa gadhiisi yookiin siif hin gadhiisi. Mana naa taa'anii bakka kanatti si wajjin hin jiraatu. Anillee soo jiru jira. Waan naa godhama mana xara osoo namni nutti dhufee amma mee manuma kana rabbii jedhi itti gattaa'ee namni seenee nu biraan ka'a. Salphaan mee maal jechuun meeshaan hin guuramu, manni hin xaragamu. Ciiftee galabbadhamteetu malaan silkii kee. Ciiftee galabbadhamtaa silkii kee. Taraa waa Mee amma silkii- amma gisee akka isaa tokko woman si miidhee jedhe si'a namni jechuudha, nama dhaga'u dhuguma si'a kana. Ati ulee duuba ulee makallee lafa kaa'ee hudduu. Lafumaan kaa'u. Lafumaan kaa'u. Akkanatti jiraadha, akkasii bira bulu. Ijoollee hiriyaa bira deema malee mana kee hin bulu. Bakkee bultee waliin deebitu, qodaa kee fudhadhuu dhaqi malee. Maam. Hin deebitu manatti. Maaliif Bakkee hin deemin? bakkee bultee Maaliif dhufaa. Maaliif hin deemin? Bakkee bultee mana kanatti waliin deebitu. Hin bula. Guurradhuu dhaqi, achumatti hafi. Erga deemaa raatte Hin narraa. deema. Hin deema ka'ee. Deemi. Hin deema. Meeshaa kee guuradhee si bira deema. Ay, ammuma deemi. Ati akka hin deemu maa? Maa barbaadde fi keetii deemu, gowwaa mana keessa ari'attee fi keetii sitti olii jechuufi.